haadha Yesuus Kiristoositii jedhee si deebisaa tanan jira. Ishi garuu biyya kam jirti? Okay, rakkoon koo mirga keeti. Biyya kam jirti? Dhagaa obboleeyyan kinoo mijii nama 300 ilaalaa jirtu maaramiin lubbuudhaan jirti jette biyya ishii sinii himti. Biyya ishiin jirtu dhaggeeffadha. Bara kanan booda jirti jette mijiyyoon. Eessa jirti? Arguu barbaadan iyyuu dubartii kabajamtuu san. Biyya kam jirti? Taabtaabiin gootanii biyya kam jirti faarfattu? Itoophiyaa jedhu goomantiidha. Faarfattu biyya kam jirti maaramiin? Ton laa ilaaha illallah jimmaa jirti? Okay. Feenetiin jedha yeenet barrakkoo isaanii kana waan hin beeknetti namanii na obboleeyyan kiyya wallahi laazim maaramiin duute awwaallamte garuu isaan yaa maaramii akkana naa godhe yaa maaramii ati na fayyisi yaa maaramiin baga nagaa siitte maaramiin baga nagaanii akkana sii goote siin jedhu bar maaramii jedhanii sii kakatan rabbii isa uume dhiisaniitu nama akka isaanii baga nagaa siitte waliirra rabbiin kan adda nu godhee fakka yaannu fi ilmoo namaa sagadina ilmoo namaa hin waaqessina ilmoo namaa waa tokko isin gochuu hin danda'u isin ajjeestuu hin dandeechu isin kaasuu hin danda'u. Maal jechaa jirta kiristaanni dhumtanii maal jechaa jirta dhumiyaati maal taane dhumna jirra nuti. Muhitu irra turte bar. Muhitu irra maalaan tura dalagaa. Deebii keenya maal arraba warri koomentii afaan kajaan qabadda akkan waan maal gitan barreessinaatiin. Ani amma kanan si gaafadhu maal akka ta'e beektaa? Kanuma naa deebii jedhu deebina maaramii keessa jirti. Laakkeeti barla duratti amma mijaayyoo faarfattuun gisee gaafii soraa qaba sin jettu yeroo kan nufi didde gaafii gaafatamuudhaaf jechuudha. Ati gaafii gaafachuudha dhalaa keessan baraakaa keessan addaan baafadhaa keenya waa tokko hunduma irratti deebii qaba keenya ifa bar keenya jechuun bakka uffata adiidha wallahi hundi isaatu adii wanti deebii dhabe hin jiru. Baga ta'e waan tokko dhagayeeti. Laali atama mata duree natti jalqaba qabattee soo dhufte mata duree kana miti waan tokko sitti na caqasiitee achi booda mootii waan si gaafate naa deebisi maaramiin eessa jirti? Tara gaggee kamaanni kennaati. Waan ofii keetti jette malee waan namni siin jette gaatu hin jirtu. Waa'ee amantaa barsiisuu dhufte moo mata dureen kee jalqaba waan biraa ture garuu deemtee waan gara amantaatti dhufte jechuudha. Mata dureen kee jalqaba waan biraa taasaa turte amma garuu amantaa qabaddu beektu waan ta'eef hin bartamu itti qabaddu dirrebe akarraba bichaa beekta. Takkaashee bartees dhiifattes qoomee boleetti koo dirribee aannan dubbadhaa fi takkaashee miti qabadhuu fi meelaamee kennaa moo eenyu maqaan kee? Sitti mul'atu kennaadha alhamdulillah. Kennaadha rakkoon qabu soo baga kennaa iyyuu taate maa kennaarraan kaafattu ture maqaan musliimaan baafattu kan ortodoksii irra keewwattee jirtu. Eelaamee gaaffii ani si gaafachuu barbaadees deebiin si deebisuu barbaadees walumaa galatti. Astagfirullahalazim. Kennaa maqaa kiristaanaati. Musliimnoo ashaa maaloo mentaqarshoo hikmaa maaloo fa'aa jira malee kennaa hin jedhu musliimnoo dhaggeeffanni rakkoon qabu isa seexanayyuu jinniitti iyyuu baafachuu hin dandeessa mirga keedha namni si dhorku hin jiru mirga keedha jechuun abbaan firdii kiristoos firdii kee gaafa kiristoos biraa argatta ilaami yeroo hundaatti waa'ee mamaaramii irra malee hin dhaabbattu maal ta'a yoo xiqqooma shoof taazzabde bakka asii gaa maalati yeroo hundumaa waa'ee maaramii irratti iyyaan ooliini waan jireenya kee hin dubbattu sabii jireenya biyya arabaa dhufte kanaaf hin dubbattu faayiliin kee kun amma waa'ee waaqayyoo sadii ibsa abbaa ilma hafuura qulqulluu ibsaame kamtu kam caalame amma biqiltu miitiin godina bulee naasuuf turisa kamtu kam caala biqiltu forfaalii kee amma waaqayyo sadiidha buleen baraakin ola forfaalii mitiyyoo irra kan jiru maqaa abbaa ilma hafuura qulqulluu sadanuu kan jedhamu sun kana argitanii sirriitti ilaala forfaalii ishii kana okay biqiltu miitirraa badadhu maama miitirraa badadhu sillaasee biqiltuu dheedha sillaaseen edaamoo waan forfaalii ishii sana sillaasee jechuu keetti iyyuu galata argadhu baga sillaasee itti sillaaseedha kan si uume garuu kanati gantee jirtu sillaaseedha kan si uume sillaaseedha kanati gantee jirtu immoo sillaaseedha abbaan firdii kiristoos innoo firdii kee hin argatta garuu yeroo hunda waa'ee maaramii irra hin dubbatin waaqayyo laphee hubannaa siif haa laatu gaafii kiristoos amma yu laphee hubannaa siif haa laatu ammayyuu ati intala yeroo hunda sammuun kee qulfiidha waan taateef namni sitti qabamu iyyuu hin jiru namni si arrabsus hin jiru. Okay, that's good. Maratiin hin jiru waan ta'eef dhaabbadhu waa'ee durbee Maariyaamii irra.
Adaraki adaran garadha obbolummaa. Sillaaseetti deebine shi sillaaseetti deebine. Anu nana mana sillaaseetti tinqaana sadummaa sillaaseetti nana mana tokkummaa sillaaseetti nana mana do. Okay, itti deebine sillaaseetti obsika waa'ee forfaalii kee kanarraa nu himi tokkicha waa'ee sillaaseerraa nu himi ol fakkaatu sadanuu kamtu kam caala. Bifni isaanii jaarsolee areeda waaqni sadii miti tokkuma. Eeyyeen sirrii qabu hundi isaanii. Ilaame bakka haati keenya qulqulleettiin durbe aatimee haadha kee haadha si deessen kabajuu. Isheef salphisaa ol taate akkasuma durbee Maariyaamis hin jaallata Yesuus Kiristoos haadha isaa waan ta'eef. Okay, obsi biqiltuuti tasgabbaa'eeti miirani naasa'in anis miirani naasa'u maamaatu. Maaliif waa'ee ishee gisee dubbatamu miira mitiitiiti bakka akka tokkodha waa'ee ishee seenaan ishee dubbatamee iyyuu hundumu isheen akka keenya qoshaashaa akka keenyaa miti ishii qulqulleettiidha. Biyyoon amma Maariyaamiin jirti jette biyya kam jirti haaya. Jirti durbee Maariyaamiin jirti fooniin arragdeetti ilma ishee mirga abbaa ishee dhaaltee jirti. Yaa namoota dhagaa kiroo biyyoon durbee Maariyaam jirti jette. Eeyyeen jirti hinduune jirti. Yes biyya kam. Mirga abbaa ishee dhaaltee jirti. No waa'ee bitaa fi mirgaa dhiisi biyya kam jirti. Biyya ishee deemtee baruu barbaadda abshir obsiin deemta sin argatta guyyaa firdii ishee garuu durbee Maariyaamii hin arrabsiin yeroo hunda arrabsita ituutti kaane amantii keessan arrabsuu hin dandeenya nun garuu amantii keenyatu nuun eeyyamu waan keessan arrabsuuf namni amantii namaa arrabsu amantichatti gala jedhama caafni qulqulluun kanaaf kan kee arrabsuuf nuun eeyyamu waan keenyatu yeroo hunda arrabsita garuu ati durbee Maariyaamii waaqan si qabeera durbee Maariyaamii hin arrabsiin lammaffaa. No wallahi nuti baay'ee jaalanna dubartii durbee Maariyaam bar mijoo quraana keessatti suuraa boqonnaa mataa ishii qabdi bar rabbiin kabajuurraa kan kee quraana isaa kabajamaa keessatti yeroo hunda arrabsita ati yeroo hundaan si arga yeroo hunda ani folooyyuu sirraan qabone adeemee akka inni turfeen irra galuun beekuyyuu malee. Waan si jaalannuuf si galee mi akka ati kara waaqayyoo deebitu. Aliyyuu sin jaalladha obbolummaa amantii ati hordoftu hin jaalladhu malee siinan jaalladha obboleettii koodha. Kiristoos nu uume anaanisiinis ofii kee ufuumte miti anaanis ofii koon ufuume miti. Garuu immoo wanta ati hordoftu sana hin hordofuus hin jaalladhu san maaliif xaawwatii waan ta'eef. Inshallah rabbi si laaffisa. Asaanti dubbatu barbaadde. Feeneeti galchi feeneeti qaata barreeffattimee waan No feeneeti nan galchaa qoy dhumarra biqiltuu wajjin xumurra feeneeti jeequudhaan malee waa deebisuuf mitamma isheeni. Biqiltuu. Abeet jira giifti. Ini እናቱ wallahi miskiinati I love you wallah. Aliyyuu sin jaalladha obbolummaa wanta ati hordoftu jibba malee amanticha xaawwatii sana jibba malee siin hin jibban musliimota hundumaa nan jaalladha maaliif Kiristoos inni si uume iyyuu sin jibbine inkwaan ana miidhaan ishee qoshaashaa kana mitiiti waaqayyoon tokkicha inni si uume iyyuu sin jibbine numa si jiraachisaa jira xaqilaallaa kee musliima kan taate maaliif ani mumaafan si jibba naa iyyameera wal jibbaa dheera amma waa'ee forfaalii kee kanarraa kabajaan nu ibsi okay. Sirriitti profaayila koo kana ittiin qaana'u nana manan isatti sillaaseetti nana manan takkaa ishee ittiin leeyya'us. Okay, maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutii mi? Sadan waaqa tokko kun sadan isaanii waaqa tokko sirriitti gadi fageenyaan siin ibsaa. Garuu ammallee hojii qabadheen jira ati garuu yeroo hundaa waa'ee durbee Maariyaam irraa gadi taa'i maalatu waa'ee baru amantaa barsiisuu barbaadde yoo ta'e waa'ee musliima kee barsiisi waa'ee xaawwatii kee namni itti si wanni jedhu hin jiru. Namni sin jibbu sin jiru irraa iyyaa ol yeroo hunda maaliif kan keenya keessa galtee arrabsaa ooltate arrabsi jedhama sirriidha garuu maca quraanni keessan nama arrabsaa nama jibbaa wal qalaa wal ajjeesaa kiristaana tokko kaafira tokko ajjeesnaan dhaaltuu akkamiin inni jannata jettus isa galta jedha. Kanaafiyyuu rabbiin si qabeera waaqa keessicha sila isaati ofii kee ofiin uumne na waaqatu si uume. Waaquma si uume sodaadhu maaf jette mucaan kun jedhi durbee Maariyaam irraa gadi taa'e garuu hin arrabsiin bakka maana akkamittiin ati haadha si deessi arrabsitamu inni sin jaallata haadha saadha. Ati haadha si deessi jibbitee arrabsita taanaa sirriidha ulfina laattu sakaaniifuu ollaa keefuu fira keefuu ulfina laattu waa'ee durbee Maariyaam illee isheef safuudha isheef ol ka'een dubbadhaan waa'ee ishee taa'eeyyuun dubbadhuuti qulqulluu waan taateef. Okay, waaqayyoon bifa qabaami waaqayyo bifa sadii qaba kino akka ati forfaayilii irraa qabdutti sillaasedha maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu kino suuraa mijayyoon irraa qabdu kana waaqayyo sadii jechuu yaa uummata musliimaa kino baraala ishii forfaayilii irraa qabdu kana argitanii waaqayyo sadii kan ittiin qaana'oon ittiin leeyyaa'oon sirriitti waaqa koodhanaaf uumaa koodha sana uumeedha. Hundi isaanimmoo dullooman la sada isaanii dullooman garuu yoom akka du'an hin beekamne hundi isaaniitu areedni isaaniillee addaa ta'e kalaasii adii ta'eera yaa rabbati raamata godhiif ka
Okay. Sirriitti raammata ofiif kadhadhu. Taa'uutii irra na baasi jedhiiti. Dhuguma rabbicha tokkichi daandii isa dhugaa na barsiisi. Yaa rabbi jedhiiti rabbi tokkicha garaa kee qulqulluu kadhadhu inni si barsiisa. Laphee hubannaa siif haa laatu Waaqayyo waan hin jedhu sin qabu. Ani garuu kan hin dhufe keessa galee fituun hojiirra jiru yeroo hundaa durbee Maariyaamii arrabsaa oolta. Maal intalli kun namatti mudhibeedhaan keessa gale malee guyyaa biraa bal'inaan si ibsa nagashi amma garuu dalagaa irra jira ofii koofiyyuu qansiraa koonjoo irra kaafee akka kee xaa'uutii amallakaa birrii jinniidhaan sassaabbataa hin jiraadhu giftii nagaatti. Optika barrakkoonni sadanuu aarrii baasan amma kamtu kam caalame Waaqayyo sadi kana keessa kamtu kam caala hundumtuu sila wal fakkaatanii hundumtuu guys warri jala jirtan jechuudha hordoftoonni amantaa ortodoksii warri taatanii isheen asirratti waa'ee ortodoksii asoftootanii fooloo fi laayikii barbaachaadhaaf akka ta'e namni kamuyyuu guutuu. La ilaha illallah. Follow fi laayikii yaa baleetiiti ya follow laayikii barqa biriina wajjin seenu ani barbur nama duu jedhee amanu bar an du'a kiyya an boolla na wajjin seenu follow miti lubbuu tokkollee hin jiru wallaahi. Wata feetan follow na goda feetan follow gochuu dhiisa feetan taaptaa goda feetan hin godhina ani keerii dalagachuudha gurraa si ga'uudha garuu sirrii miti wanti sun siilitti namanina siiliin ilma namaa bocee gabaatti gurguraa faayisaan keechan jiraachisaan keechan ajjeesan keessan rabbi subhaanahu wa ta'ala Allah tokkicha qofa isa tokkicha isa hin dhalle isa hin dhalchine isa hin deemne bifa tokkotti illee kan hin fakkeeffamne anas sinis kanuum jedhee simbiraan ga'uu finas taa'u jira malee wallahi feeta follow nan godhina feeta nu sana gootan iyyuu kaafadha maalan qabrii koon wajjin hin galuu bar sinigalee mi akkasitti hubadha yeroo baay'ee kiristaanonni dhaamsi keessan kanumaa kan kana jedhe balee irraa dubbatu irreen barbaadu ture. Okay yeenetti deebitee deebee seenaa deebi'a. Yeenetti Oromoo kan jettu tunsumaa silaan ergataa jiru akkaawuntii lama qabdaa. Ara anuma neetworkii keenna rakkisa akkaawuntii lamatti. Okay abshiri bakka hin beenne ta'uun oolu jedheeni ati maal jetta yeenetti maadamiin duute moo jirti? Yaa fooniin duute jirti jedhee namana. Okay fooniin duute lubbuudhaan jirti lubbuun eessa jirti? Gan yaani laali duutiyyuu simbiratti fi nu biratti tokko miti siigalee hubannaan keenya tokko miti isarra haasa'uu fi miti isa simbiratti immoo lubbuu isaa hin kaafamne beekaa jedhate akka kiristaanatti sin kaafama jedhama asitti sin kaafama gaafa kaafamne gaaffii gaafatamnu jira jannata keessa yookaan azaaba keessattu jira kanuma jee tokkuma. Okay maaramiin lubbuun jirti? Fooniin duuteerti. Fooniin duuteerti amma isarra haasa'uuf hin dhufne seenaa fakkeenyaa fi yaani ani akkasitti gadi fageenya barnoota hin qabu. Ganaa barattuudha. Ganaa barattuudha nimmi. Itta manaa jirtami yaa maaramii akkana naa godhi maaramiin bagana kaasiitte maaramiin akkana naa gootu jettanii kakachaa jirtuumi. Maaramiin simbiratti waan naa gooteedhaaf. Rabbi sinuu medistanii uumama akka keessanii dubartii aanarraa dhalatte bar intala akkanaaf si dhalatte kadhachaa jirtan rabbiin dursitanii bar dursuu dhiistanii tishii dursitanii maaramiin akkana naa gootu jechaa jirtu bar si galee maaliif bira darbe isheen naafi isheen fakkeenyaaf dubartii waan taateef bicha qulqulleettiidha isheen beektaa kan maraxanteedha kan haadha waaqa taateedha ana wajjin taasumayyuu madaalamuu dandeettu tasayyuu jechuudha. Amma maaramiin duute moo jirtish? Ana caala kan si ibsuu danda'u nama si fida tasgabbaa'eetii fakkeenyaa fi gaafa waaqa sadii irratti dubbachaa turte. Ati gaafa waaqni tokko jettu sana waaqni tokko kun kamiin mee fakkeenyaaf anis tokkodha waaqni akka koo tokkodha. Yemsaale allaan tokkodha anis takkadha kaaree kan akka kooti moo kan akkamiitiin? Ati nama bar aniif si nama. Isa nama godhee akkamitti lakkoftee tokko jetteerree dhageessi. Okay isa kana gaaffin kee eeyyeen itti si dabala deeme ibsiti isuma amma si gaafadha ibsi siifan dabala gaaffii biraa. Rabbiin maaliif tokko ta'eedhaanis tokko jetteemi ilmi namaatti sibicha addachi irra jira.
Rabbi Naa fakkeenyaaf anis tokko jedhee yaamama. Nuumne waan meeqa nuumne kan munyuuqu kan hin munyuuqne nuumne rabbi si bichaa uume. Uume. Afini mamu jedhee yaada akka kootti jechuudha. Maaliif yoo jettee lakkoofsi mataan isaa iyyuu uumaadha. Uumamaadha. Uumaa miti waan ta'eef uumama waan ta'eef rabbiidhaaf hin himamu lakkoofsummaan kuniyyuu akka nuti hubannaa namaatiif kan kaa'amedha malee kan akkasitti jechuu miti. Nuti mootu waaqa sadii hin qabnu tasumayyuu ortodoksii waaqa sadii qabna jettee barsiistee sin beektu waaqa tokko qaama sadiin jira jettee himti malee akkas jettee barsiistee hin beektu ortodoksiin habibti. Das gabbaay akkas jennaan. Kana gama naaseen biyyeetiiti yoo sitas gabbaay yaasee tokko irratti miira keessaa bayi. Rabbiin kaaliqu samaawaati. Kenna ifa si godhu gaafii si gaafatte lubbuu. Irratti aangoo qabu. Obsi hawwii meeti qabadhu miji wajjin haasaan jira. Hawwiin tun jeequma deemti bakka hundi. Jeequ. Obsi meeti qabadhu yeenet wajjin xumurra. Okay? Rabbiin anasis sanuume. Isa munyuu qabne isa uume malee anaaf sitti kan fakkeeffamu miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka keessanii siilii maaramiiti siilii gabrielli siilii tokkottillee fakkeeffamu rabbiin islaamaa tokkottillee sigalemi nu akka bifa keenyatti ani fakkeenya aniif si waliin fakkaan kan biraa sana fakkaatu akka bifa keenyatti nu bareechee. Daan fakkaatu sitti mul'isa moontu maaloo feene teenyu kenna nambuusin Nawwet. Simbuusa kamitti qabaddu taa'e. Yeenetti na gaafa dubbii afaan itti nama kutina tokko faadaba baraddaase. Haasaan jiraami? Yoo nooman beektu kaa lubbuu erga deebistee anootiin dubbadhusi. Hawwiin haa deebistu, hawwiin nuuf haa deebistu gaafii kee bareeda gootee sii deebisti waan ta'eef. Gaafii keenyallee nurraa fuudhu qabda maal kee bichaa dhaggeeffannaa nabdii qabna nullee. Hawwii deebisiif. Isin amanaan jirtanii? Wayii faarfattu yeroo tokko. Allaan keenya tokkichaa jette maaliin tokkicha ta'e? Tokko kan jedhu hin jiru tokkichaa jedha. Meel keessaa tokko ta'e Habiibti. Allaan uumaan fakkaatu hin dhalles hin dhalchinees jette. Akka maaliif hin dhalles hin dhalchineef? Mukaatirra godhatte kanaa miti allaan boca tokko hin qabu wal ta'adha. Kaaliqu samaawaati walad uumaa dachee fi samii isa sibsuume ana suume isa ilma namaas bineensas waan hundaa uume wal ta'a bifa tokko kan hin qabu. Eessatti uumame? Bifa qabaachuu isaa sitti agarsiisa. Tokkichi isaa sun lakkoofsa. Allaan tokkicha yoo jettu lakkoofsa dhaabbatee jira isa uumama kanaadha allaan. Allaan hin dhalle kan hin dhalchine immoo duudaa waan ta'eef isa kana kan jedhe Ibn Abbaas ishee samadi jechuun wanta seensaa fi baha hin qabnedha jedhe. Ati baalageedha seegalee adaba isa qabu miti. Waan dhalchuu hin dandeenyeef jettis baalagee wallaadhaa zin. Akka ati fabbaan keessi uumanuu rabbi teeyyame obboleessiti waan rabbi keessa galtee laaqee wallahi rabbi nama isii wanni gochuu danda'a si dhabamsiisuu illee danda'a arraba keessan tolfaddaa hunda caala. Rabbi isin uume lahinni waan dhalchuuf hin dandeenyeef jetti mee hamma namni akkana jedha rabbii jedhi astaghfirullah. Keenyallee akkanumatti nama aarsaa keenyallee akkanumatti nama aarsaa homaayyuu waan si aarsu keenyallee akkana nu gugguba yoo ati nurra ijjatte waa'ee haadha keenya dubbattu akkana hudduu jala ol nu gugguba dhullee ilaaluun nutti mijette. Kottu sin gaafadha ammas igaafi maa sodaattamaa duuba nu dhiibda gan nu darbitaa sodaatte kan nu darbitan nu gaafii kenna nu deebisi hawwi barreessi koomentii atillee jala nomaayyuu taa'uun hin jiru Farbattu tas gabbaay maamaati isin namaan hin deebinaadha. Baa'imnet lee qaldi yalla. Dhagee faarfattu jecha namaatiin hin deebinati. Ati namni qabrii keessa seenu kanan beektaami namni qaba ati nurra deemtee qoy nu laasarta arraba keetiin damma nu dibaarta yoo akkasitti haasoftu san kanaaf ati si jammar warri waa'ee waaqa dubbatta waa'ee waaqa waa'ee uumaa dubbattani mee taa'a maaltu mabtii isinii kenne isinii qoy maaltu waa'ee uumaa isinuu kan isin uume uumaadha gooftaa isin uume si illee kan isin uume allaas uume maaltu waa'ee amantii keessa si seensisee si abboo caarraqaa oola warri waa'ee amantaa dubbattan taa'a bakka jaran bakka waaqa sodaadha namni guyyaa du'uun beekani bakka waaqa sodaadha dhiisa waa'ee amantaa akka nama beekuun ta'inaan hundumtuu wallaaladha bakka maali akka nama beekuuf gootan gaafii tokko si gaafadha gaafii kiyya naa deebisi sittin deebi'u amma booda jechuudha amma booda mana kee dhufu gaafii kiyya takkattiin harraa fuudhi. Maal yoomnaa deebiste kee jalqaba kee naa deebise waaqayyoon inni uumamaa maal kaasii deebi. Maal kasih deebisa ati bar gaafii tokko gaafachuu hin dandeettu gaafii duratti na gaafatteerta wataa olee deemee rashii hin jennee sa'aatii sekondii
Gaafuma ishiin amma gaafatte siimaa jedhati rakkoo takka hin qabu. Waaqayyoon uumamadha uumamaadha. Uumana malee maal uumamaadha? Okay. Iyyasuus uumadha uumamaadha. Uumadhaa siin jedhe maal haasofta? Uumama ta'e ati maaltu si galche amma gaafii as si gaafadhu naa deebisi. Obsi kaa wanti uumu tokko ni dhalata. Obsa minaa. Yaa Rabbi gooftaa gooye. Wanti uumu tokko ni dhalata. Amma babbal nagar yelam ija gurraatti isin jettee gaafii gaafate. Bakka gaafii keenya nu deebisi. Ati bar maqaan kee maqaa kabajaati maamaati yetas gabbaati. Maqaan kee maqaa kabajaati. Kabaja qabaadhe dhiisee waa'ee isaa bira dhaqi. Waa'ee situ iyyuu kabaja of dhoogge. Laal jechuu situ kabaja of dhoogge. Okay situ iyyuu kabaja of dhoogge. Waa'ee amantaa miidiyaa irratti baatee laaqunu boru gooftaan karaarra sin of lubbuu keetii irrattuu gaafii si fida kun. Eenyu mabtii si kenna ilma namaa teechisi. Ilma namaa teechisi gaafa seeraa walii deebisnee baranne maal kasiin jedhe eenyu gaafii gaafadhu kasiin jedhe eenyu tuyyuu mabtii si kenne kanarraan immoo ishee erga si kennameeyyuu gaafii as si gaafadhuuf deebinaa deebisi mana keetti hin deebi'u si biraa deeman siin jechaa jira. Maal taate tasgabbaate faarfattuudha maal taate namni faarfatu tokko tasgabbaa ta'uu qaba bar waaqayyoon. Okay. Iyyasuus eenyurraa dhalate? Maariyaam irraa dhalate. Okay. Maariyaamitu dee. Maaramiitu dee. Maaramiin ilma moo waaqa deesse? Ilma deesse malee maal gochaa intala deesse siin jedhanii? Bravo. Gobas. Argitee ilma deesse. Ilmi moo ni waaqeffamaa? Akka keenyatti maaliif nuti Iyyasuus Kiristoos dubree Maariyaamiin dhaggeeffatuuta jedhee si deebisa. Dubree Maariyaamiin deebisi booda asoofta. Ilmi ni waaqeffamaa? Okay dhaggeeffatu. Dubree Maariyaamiin haadha keenya Iyyasuus Kiristoos dubarummaa isheetiin garaa keessatti qulqulluun Gabri'eel deemee misiraachoo itti hime. Isheen illee mootiyyuu hin deesse kan deesse inni mootiyyuu fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos Ortodoksii Waayidoo hundi keenyayyuu abbaa keenya alfaa omeeqadha. Kanaafuyyuu cadhiftee kan hin gaafatini zim jettee gaafataa malee gaafii nusi gaafannu takka nurraa fuudhaan jirtu an kana aarsaa isa kana kenna. Gaafii nusi gaafannu nu deebisi adaraa kee gaafii sin gaafadha naa deebisi. Gaafii maan nurraa fuudhuu didda qoy. Gaafii gaafa dubbistee ambiraa solta sinniisee baraasee xumuri jedhee maamaatii yambar waan asi gaafa daddanna jalaa kuttaa barate rakkoon kana. Ilmi bara ammallee taana. Maarami maal deessee jenna ilma deessee jette. Okay ilmi ni waaqeffamaa? Oo kaalakkiidha bar waan fagoo miti bar. Ilmi ni waaqeffamaa? Okay ammaati boru yoo ilma godhatte ilma kee ni waaqessitaa? Ilma ani dahee sanuyyuu kan naa uume gooftadha waan ta'eef isa kan samii gubbaa fi isa biyya lafaa wal biratti kompeer gochuu hin dandeessu. Kanaafuyyuu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos haati keenya dubree Maariyaamiin dubarummaadhaan isa deesse isheen immootiyyuu nuuf laattee jirti eebbifamaadha. Durba waan deesseef waaqeffachummaan hin malaa fi nama fakkeenya durba teessee waan durba taatee dhalatte tokkoo fi waaqummaan hin malaa fi ilma isheeti. Imma laafi'e maal jechuu barbaaddetti? Liqimsi yoo si ta'uu baatellee akkuma feetetti gaafii yoo maayindii kee keessatti illee sitti fide yoo akka feetetti illee sitti fide liqimsi akkuma goote godhii liqimsi. Rabbiin osoo ilma sii kenne ni waaqessita namni waaqessaa rakkoo qabu kun. Isa waaqeffamee dhiisee ana kaleessa dhaladhe dhiisiti abboonni duraatiyyuu deemtee gaafachuu hin dandeessa. Isa ilmoon ofii kiyyaa dhale isayyuu anayyuu kan na uume gooftaadha. Anaa kan na uume akka Addaamii fi Hewaanii walirraan uume. Ortodoksii Tawaayidoon hundumtuu akka foon tokkootti wallaalla malee hammeenya walirratti yaaduu yookiin immoo waan biraa irratti yaaduuf deemtu maaliif sodaa boota kanatti qabna jechuudha. Deebisee dhaggeeffadhu kanaafuu ilmoo dhallee booranticha yookiin qaallicha taaneetiin kan waan argine irratti amannu. Kanaafuu tasgabbaa itaa iddoo teessuutti afaan kee sirasiraata gaafii na gaafattuuf siifan deebisa nan aarsi. Dhuguma amantaan ofii nama aarsi. Goobasitti yanaari goobas wala goobasi. Okay. Ilmi fakkeenya Maariyaamiin ilma ishiiti waaqessuu ilma dhiiraa tokko waaqessuun waaqummaan ni malaa fi jettee ni yaaddaate akka keetitti ilmaaf fakkeenya ammaatii Maariyaamiin wandilitti wal jaallesh ilma dhiiraa ni deessaa jedheen ilma dhiiraa waaqummaan ni malaa fi kanoo bicha naan bi'ee yookaan lakki jedhe bakka bira dabarra.
malee fi jira eeyyanii haati keenya dubree Maariyaamin deessee jirti gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubarummaa isheetiin deessee jirti kanaafuyyuu nuti immoo abbaa keenya Yesuus Kiristoos jennee fudhannee jira si liqinfamuu baate liqimsiisiin jedheen jira kiinnu fudhu. ilma kiyya waaqessaa jettee Maaramiin. Eeyyan. Eessatti jette wangeela meeqa irratti? Balijee imanuu jettee jirti. Jettee dhiifte balijee imanuu jettee jirti waan ta'eef ishee immoo hin kabajanna. Ishee immoo ilaalaan nuti kan itti amannu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Kanaafuyyuu ishee immoo haadha keenya dubree Maariyaam immoo haadha isaa waan taate hin kabajanna haadha keenya. Kanaafuu gaafii keetiif deebiseen jira gaafii sin gaafadha naaf deebisi biraan bu'a sa'aatis hojii wataa oolu miidiyaa irraa ijaa oolu qabu. Okay. Faarfattuutiyya. Maaramiini waan durbummaadhaaf deesseeni waaqummaa kennitanii fi Yesuusiif waan durbummaadhaan deesseef qofa. Kennineef jirraa maal jetta? Kunoo dhageessan obboleeyyan sababiin kiristaanni Yesuus waaqessuu fi waan ishiin durba taate durbummaadhaan waan deesseef. Bakka dhageessanii durbummaadhaan deesse dhiiste eebbifamaadhaan nuuf kennamee jira kanaafuyyuu waan feete jettee dhiiste haati keenya dubree Maariyaamin haadha keenya hin kabajanna haadha gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoositi kanaa ol maal fidi jettamee ishee kanaa ol maal fidi jetta ati qoy ofii amma gaafii si gaafadhu naa deebisiisin jedhaar maaliif duubatti jettaati gaafii kiyya amma gaafii si gaafadhu garuu dhageessu okay ijoolleen ortodoksii waahidoo obsi kaa addaan nan kutiin kaa faarfattuuti obsi. Garuu waa tokko siimaa sitti lafa. Akkaataa keetiin na aarse malee nama tasgabbaa'u. Akkaataa keetiituyyuu achi deema amantaa irratti kolfi ilaalaa jechuudha. Amantaan kan lubbuuti hin kolfin. Okay? Akkuma amma mudhattee yoo dubbatu gurguree gadi darbite sana. Natti bare kolfuun barseeqachuu sunnaadha rakkoon qabu gammachuu qabu. Dhiistee ilaali warra ilkaan adii keessa summii fakkaattota biyya lafaa dadhabne irraa waan ta'eef isa rakkoon qabu. Maadaraa waaqayyoo dhiifama. Dhaga'i faarfattuuti yala. Rabbiini waa tokko siimaana jalan dubbatiin dhaggeeffadhu la akka shari'aa islaamatti yookaan immoo karaa rabbii tokkichummaa tokko siima. Rabbi subhaanahu ta'ala karaa afuriin ilma namaa uumala. Tokkoffaa rabbiin waan fedhe gochuu danda'a isa munyuuqne hundumaa isatti uumame akkasitti amana. Rabbiin Adam biyyeerraa uume laa dandeettiisa argitee dandeettiisa biyyeerraa ilmoo namaa kana lubbuu itti godhee boca garuu ilmi namaa tokko hangafee sammuu yoo qabaate hangafee dandeettii yoo qabaate lubbuu humuu hin danda'u. Rabbiin dandeettii isaa tokkichummaa isaa jabummaa isaa agarsiisuudhaaf lubbuu akka inni uume hin eeyyamneef tokko jedhu. Lammaffaa Adamirraa Hawaa uume. Rabbiin waan fedhe gochuu danda'a. Aniif si amma cinaacha keenya kanarra foon keenya kanarra ilmoo namaa uumuu dandeenya lubbuu uumuu dandeenya hin dandeenyu. Garuu Rabbii subhaanahu ta'ala waltaan waan fedhe gochuu danda'a. Adam hawaan akka irraa uumantu cinaacha isaarraa ni eeyyama. Lama sadaffaa Iyyasuus Kiristoos maaramirraa akka inni dhalatu abbaa malee walquunnamtii tokko malee akka inni dhalatu Rabbi subhaanahu ta'ala dandeettii isaa agarsiisuudha jedhee Iyyasuus inni uume. Kanas kan godhe Rabbiin waltaa subhaanahu ta'ala waltaa tokkicha. Arfaffaa anaafsi abbaa fi haadharraa nu uume. Waan xiqqoo waan fokkisaa tokkorraa anaafisi haadhaaf abbaarraa nu uume. Rabbiin subhaanahu ta'ala waa hundayyuu gochuu danda'a. Iyyasuus abbaa malee Rabbiin uumusaa ofiinuma keessanii waaqummaa kennitanii malee Rabbiin dandeettii isaa agarsiisuudhaaf abbaa malee isa uume malee inni waaqummaa akka gaafii narraa fuudhisi biraan deemaa siin jechaa bakka gahee bakka ama barda gahan jira waan ati jettu gaafii tokko narraa fuudhisi galee waan siin jedhe si galee moo siin galle sirriidha moo seeraa wal gaafattanii seeraa waliin deebisu lola biraan deemaa beekte amantaa irratti amantaa keenya ilaalaal amantaa kee of cinaa gootee amantaa namarratti gaafin dhiyeessin angaafis gaafadhas biraan deemaa waan siin jedhe si galee moo siin galle shi waan siin jedhe addaami fi waa'ee addaami fi waan barbaadde waan isinirraa baran waan ijoo akka nama guddaatitti waliin haasaa malee maal no mee ishii mee laalame waan ishiin haasoftu bari mee asitti micayyoo waa haasoftee jennaan gadi darbiteen garuu asitti yoo nu amantaa keenya irratti waan xiqqoo hoo dubbanne nurratti iyyitee irratti watawwan kanaafuyyuu gaafii tokko si gaafadha ansi biraan deemaa jedhee adaraa seera jechaan hin jira ari gaafii si galee no zim jedhee naasawwan amma waan jira ala naaf galeera
maalan jedhe shi Ati maalan waa'ee addaamii fi waa'ee addaamii fi hewaanii irraa haasa'arta eeyyen dhuguma gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos addaamii fi hewaan biyya irraa uume. Addaamii biyya irraa uume deebiseet immoo hewaanii addaam irraa uume jechuudha. Kanaafuyyuu waan bira maal jechuu barbaadde ishee? Dammoo deebisee ilmi namaa lubbuu namaa uumuu danda'u jedheen uumuu danda'u lubbuu kan uumuu danda'u Yesuus Kiristoos qofa. Duratti illee mucaa yoo deesse mucaa keetitti amanuu hin dandeessaa naan jechaa jirta. Ani ofii kiyyaafuu kana uume uumaadha akkamittaan mucaa kiyyatti deebi'ee amana. Kanaafuu dogongora baay'ee dogongoraa jirta. Okay, ati maalan jette Maaramiin ilma deessee naan jetteemi? Ilma deessee jirti. Kanaafuu inni kan uumamaati. Ati bar ana nagaafachaa jirta. Ana kan uumame ana foon namaa kana situ waaqa deessee naan hin jenne bar ilma jedhe. Kitaabnis kan jedhu ilma jedhe. Ilma ammaa waaqessituun jedhe bar. Kun sirrii namu sirrii mitire. Ilma jette ilma maalii waaqayyootti jijjiirtarre? Mee kana naa deebisaa. Ilma maalii waaqatti jijjiirtan? ilma kaawwanni xaqamaa fiddee asirratti miidiyaa irratti nu xaxini nuti ijoollee ortodoksii tawaahidoo wangeela lallabi jedhee silxaanii nuu kenname hin jiru waan ta'eef gaafina si gaafadhu tokko si gaafadhee sirraa bu'aa jechaan jira. Gaduratti si kadhachaara maali? Miskiina wallahi laazim miskiina bar amma ina dhiisi miskiinummaa dhiisi odoon si bira dhufe maayindii kee isa sadarkaa sadii cufame kana banuu nan danda'a. Okay omaayyuu isaa miskiina homaa wanni jedhamu jiru barri bara qaroominaati tokkicha gaafii sin gaafadha. Okay adameenyutu mejette Yesuusitu mette akka jettee kaatee bara dhaggeeffadhu ortodoksii tawaahidoo keessatti yeroo fannoo gooftaa keenyaa Iyesuus adameenyutu mejette obsi qoy adameenyutu mette kaatee ammaati Kiristoos dhaggeeffadhu. No maaliif gadi na buusti miti qoy yeroo ati amantaa adameenyutu mette bareedduuti yakaa dubbaddu maali isa amma dubbatteerra deebituu maa kanfatte adameenyutu Addaam gooftaa keenya Yesuus Addaam kan uume gooftaa keenya Iyesuus Kiristoositu isa uume kan biraa maaltu isa uume ree? Kanaafuu omaan dogongorruu dhiisisa birattis. Ishi Iyesuus eenyutu? Omaa wanti uume jiru inni garaa haadha isaa inni omtuu kan uume jiru garaa haadha isaa Iyesuus garaa haadha isaa haadha keenya dubree Maariyaamii keessatti dubarummaadhaan argame jedhee sitti maa ta'an jira yookiin gurratti si yaaqichuu? Argame? Gaafis Miskiina wallahi mijiyoon tu rabbi siif haa laaffisuu miskiina hin jedhin homaa wanni miskiinummaa hin jiru siin jedhi. Sammuu keessan kana qeesiin maraamartoon sammuu keessan akkanatti miskiina ta'ee dhiisee fannoo kiyya argaartaa kinoo mormarratti fannoo kiyya argaartaa isumaan jiraadha waan ta'eef cadhiftee inaasa'inii gaafissi gaafadha. Yeroo ortodoksii tawaahidoo keessa turte sana silaa akka nama beekuu wayii taatetuyyuu amantaa kamuu tuqaan jiru amantaa kamuu hin jaaladha hin kabaja situyyuu akka nu amantaa nan jaaladha maaliif amantaa kamiyyuu taanaani hin kabajinaa siin jedha. Kanaafuu yeroo amantaa ortodoksii tawaahidoo keessa turte sana silaa hin beekta. Ortodoksii tawaahidoon kadhannaa guyyaatti yeroo meeqa geggeessiti? Sababbii maaliif geggeessiti? Hiika isaa wajjin lafa naa godhi dhuguma yoo ati waa'ee amantaa ortodoksii tawaahidoo beektee keessa baatee jiraatte. Kana ol si gaafadha. Waa'ee kiristaanarraa na kadhata na gaafatte? Yeroo keessa turte sana ortodoksii tawaahidoo keessa gisee turte sana dhuguma waa'ee amantaa kanaa beektee yoo keessa baatee jiraatte ortodoksii tawaahidoon guyyaatti yeroo meeqa geggeessiti? Sababa maaliitiif geggeessiti? Torbanuu naa ibsi sirraan gadi bu'a. Asumaan si gaafadha iftuu. Utubaan iccitii tawaahidoo meeqa? Hime kanallee Imbeetto fiifuu kana barbaayinaan ijoolleen ati taa isin gaafanne kanan gaafachaa jiru ishiin gaafachaa jira taa'ee ati homaayyuu namni isin gaafate hin jiru. Gaaffii kan kiyyaa hin xumurre ani rakkoo qabu siifan deebisa maamaati. Oolmaa galatti kiristaanummaa sirrii miti. Torbanuu sababa wajjin na deebisiis biraan deemu ati taa'ee asii isin gaafate. Siifan hima oomsi ani siifan hima wallahi hin beekaan ani kiristaanummaa natti himtu habibti ani barattu kiristaanummaan sirrii miti. Amantiin kiristaanummaa amantiidha itti amanaa kan jedhu yoo hin jiru. Itti amanaa kiristaanummaa sirriidha. Kiristaanummaan karaa waaqayyoo tokkichaatti nama geessa karaa waaqan nama geessa itti amanaa kan jedhu hin jiru. Lama amantii kiristaana ortodoksii keessa ture keessatti waan itti waaqessitu waan hedduudha. Gabrielii waaqessitaa, Sillaasee waaqessitaa, Kidaane Mihretii waaqessitaa,
Wala jaankiraate dhiisiti kan si gaafa dhulchaan adeemis. Kan si gaafa kan adeemis guyyaa kanatti yeroo meeqa geggeessiti sababa maaliitiif geggeessiti torbanuu naa himi si biraa duuba tagottaachiif fidini. Sittani ma abshire yeroo torba inni nin beeka baran nin beeka garuu namni kadhatu hin jiru torba sanuu namni kadhatu hin jiru. Walumaa galatti kiristaanni torbeetti gidee takka bataskaana dhaqa. Innuu darbee ka harka dhibbarra yimkin parsantii takkatu bataskaana dhaqa. Torbeetti guyyaa takka guyyaa sanbataa dhaqan. Tokko tokkoon deebisi yoo dhugumaati kan beektu bayyaa adda malee. Bataskaana dhaqan. Isa iyyuu akkuma salaafa qeesii waan inni jedhu hin beektu abbaa koo bataskaana inni dhaqa qeesiin bas waan ma inni jedhu siin gadu wallahi waan inni jedhu waan tuma qeesii afaan giiritti jedhanii waan inni jedhu namaan galu tokko. Lammaffaa ortodoksii keessatti wallahi wanti nama dabbaru tokko yoo jiraate suuraa bofaan qabu tokko gorgisii jennaan jira farda bofatu irra jira wallahi ilaala waan ishiin ani gaafadhee fi kan tokko immoo suuraa quraa ofirraa qaba ijaarratti quraan kanatti irra dhaabbate kana fuulduraa fi dhaabbate kan deebisi torbani mi'uutii qabadda obboleettii yasiifim suufanii waa'ee kadhannaan na gaafatteemi gizee torbaa siin jedhee bar guyyaatti gizee torbaa jedha garuu namni guyyaatti dhiisi gizee takka kadhatu dhimximiin deemini deebisi tokkoffaa maalidha ishee sababa maaliitiif tokkoffaa sababa maali lammanni sababa maali sadaffaa afuraffaa shanaffaa jaaffaa torbaffaa the short answer dubbii gabaabaa ka biraa walaa jaankiraa duuba nutti fidi baqa gabaas waaqayyoo kadhachuun sababa hin qabu bar waaqayyoo kadhachuun si torbeetti gizee takka bataskaana dhaqan kun kijiba miti mee ati dhugaadha moo soba kun torbeetti gizee takka mee gaafa sanbataa kan dhaqan isa iyyuu kiristaanni hundi hin naqu ba dhiirri rayyuu hin naqu dhiira takka takkatu dhaqa gaafa sanbataa gaaf takka dhaqee isa iyyuu qeesiin mataarraa si iyya waan inni jedhu hin galu waan inni jedhu qeesiin jedha wallahi kanuma jedhe yoo bataskaana keessa ol seente sisseessisan keessa sisseessisan alarra dhaabbatteetuma yaa maaramii akkana naa godhe yaa gabreeli siiliin jira ka siilii barbaaddu keessaa filattee fuuldura dhaabbattee isaa si sodaachisu jira waan ta'eef keessaa filattee ani yeroo baay'ee suuraa maaramii fuuldura dhaabbadha wallahi akkas ture suuraa maaramii nama sodaachisu tokko dubartii miskiina akkumatti fuuldura dhaabbatteetuma kadhatteetuma kalaas gizee torba sigdatii kan jedhamu tokkotu jira isgoo maarinaa kiristoos minaamin yaa kiristoos maaloo kan ishiin gaafadhe kan biraa kan ishiin deebisaatu kan biraa sirriitti dhaggeeffadhaame kan ishiin deebistu kan biraa kan ani gaafadhe kan biraa. Wayye faarfattu beektu qabadhu kun. Yeenet. Eenyu dubbataa jira beektu taaptaap godhamee mul'atu. Maal deebisaarta haadhati? Maal deebisaarta kadhannaa ortodoksii tawaahidoo yeroo torba geggeessiti sababa maaliitiif geggeessiti torban naa himisiin jedhe maal waa'ee kadhannaa jecha seeni siin jedheeraan kabiraa kana beeraan dubbii ati ka haasoftu kabiraa kan si gaafannu kanaa beekumsi kee kanaa sirraa bu'ee ana bo'anii nagaan oolu. kadhannaan na gaafatte waa'ee kadhannaa si himaa jira maal taate faarfattuu tokko amala qabeessa naasaa hin jirru akkamitti kadhatanii maaliif kadhatannaan jechaa jirti sitti maan jiru laal akkana tokkoffaan akkana lammaffaan akkana sababa akkanaatii fi sababa akkanaatiif jettee gaggabaabsitee dubbachuu qabda. Ati ka jettu bataskaana bira maaltu geessa? Isaa miti kun achi bira hin dhaqu kadhannaa yeroo torba geggeessiti. Gaggabaabsi himi kaa maaltu ka biraa bira dhaqisi jedhati barka dhaqaa jirtu gara biraati. Maali iccitii boruttuun dhumu garri ati deemaa. Miyuutii qabaddu haya miyuutii qabaddu obsi. Iccitii miti bara iccitii miti amantiin anitti amananii waan itti amanaa ture si himaa jira. Achi bataskaana hin nadhaa jedhu. Amma gizee torba jedhama la. Garuu akka kadhannaatti yeroo torbaa jedhama. Akka kiristaana ortodoksiitti yeroo torba guyyaatti kadhachuudha. Garuu namni gizee takka bichaa dhaqa. Torbeetti gizee takka guyyaa sanbata guddaa. Sanbata maal jedha sabtii jettu akka afaan garaagaraatti waamamaa jira afaan gargarii. Gaafa sabtii dhaqama. Dhaqamee waan kadhatamu. Bukuree minaan. Miyuutii qabadhu Aidar. Okay. Achi bataskaana hin naqamaa hin kadhatamaa yommuu kadhatamee jedhamee siiliiwwan garaagaraatu jira isa keessaa filattee kadhattaafi. Akkasuma maal jette iyyuudhaan micayyoo faarfattu maal jette si deebi'eemi?
Boonii galchaa. Maaltu deebi'ee homaa caafii dhumaa hin dhufne waan takkatti waan nutti na deebiste hin jiru. Okay, gizee meeqa kadhatutti ishii gizee torba. Namni gizee torba kadhatu moo hin jiru kijibaa. Namni gizee takka kadhatu iyyuu hin jiru. Guyyaatti yeroo torba geggeessiti. Kadhattilee geggeessiti inni tokko geggeessiti. Yeroo torba geggeessiti guyyaatti ortodoksii tawa. Ati dura ortodoksii tawaahidoo keessa waan turteefi sababa maaliitiif geggeessiti maal faadha. Gizee torba geggeessiti sababa maaliiti tokkoffaan akkanaa lammaffaan akkanaa sadaffaan akkanaa afuraffaan akkana jedhii deebisii saniin booda sirraan bu'a. Namni bataskaana kan naquuf yookaan kadhannaa kan godhu waaqayyoo kadhata kan biraa maal godhare? Maal godha namni kadhannaa gizee godhu yaani waaqayyoon kadhata malee wanta addaa inni godhu maali? Gizee 100 haa ta'uu 7 haa ta'uu 8 haa ta'uu waaquma kadhata namni? Yaa Rabbi gooftaa koo. Okay, an biraas gaafadhu an biraa. Miskiina miceettiin baay'ee miskiina wallah garaan na nyaatte. Deebisne bari kanaayyuu deebisne kanaan ijoollee ortodoksii tawaahidoo deebisteerti miin irratti ilaala yoon sobe sobdeerta ganni jedhaatiin irratti barreessi tawaahidoo guyyaatti kadhannaa yeroo torbaa geggeessiti maaliif geggeessiti sababni isaa maalidha jedhiiti himiin jedheen ishiin tokkoyyuu hin deebisne garuu ijoollee teenya asirratti hanxalaxxaltee gaafii gaafachaa oolte sijjammar waa'ee amantaa keessa isseeniin amantaa musliimas ta'e amantaa kiristaanas ta'e nabbo caarraqin. Deebisaan oolee barmaa man dhageenyaati. Ijoollee biyya umurii kee barbaachisi argee. Ishee kan biraa gaafadhu. Beekumsa keetiyyuu ila jechuun beekumsa keetiyyuu si argeen jira waan ta'eef ijoollee wal jaalannu ijoollee waliin hojjannu biyya arabaa keessattuu kan wal ficcisiisaa jiru si'idha waan ta'eef taa'e waa'ee amantaan kan lubbuuti taa'e amma booda jechuudha. Kanaafuyyuu amantaan kaasirratti deemtee itti gaafattuun ammaa si gaafadhe kun ho'i wallaalte kanaa ishii huqatiin si gaafadhe hin deebiftuu dhuguma yoo dhuguma ati. Agai faarfattu ani musliima waan ta'eef waan islaamarraa na gaafadhu akka kiristaanatti namni gizee meeqa kadhateetti kadhatu garuu namni torba kadhatu dura keessa turteerta amantaa kana keessa turteerta waan ta'eef as si gaafadhe amma gaafii kana gara na laal akkanatti mana xarreef illee si gaafanna nuti ilaahi ishii meetti qabadu kala yeenitti gaafanna nagaatti hari amma booda maal mana keeti maal godhaa miti maal mana keeti maal godhaa miti nuti jechuudha ijoollee kam wajjin isin jaaladha ijoollee hundi keessanuu jechuudha ani gaafii kennaa bira gaafatuu dhufee nama tokko wajjin wanni wal tuquu dhufe tokko hin jiru jechuudha warri jala jirtanillee na oofasha garuu gaafii an gaafadheefis na hin deebisne deebistee immoo asirra kaahati haasoftu kabiraati kanaafuyyuu tasgabbaa itaa ishee kanaaf ijoollee teenna wal biratti qabdee gaafii gaafataa waa'ee waan eenyuma faarfattu ati jalqaba irratti amantii keetiyyuu hin beektu maama kee kabajaan siinaa saa jira hanga ammaa miskiinummaa kee ilaalee ati jalqaba irratti waa tokko siidhaam kara rabbi tokkotti waa'ee amantaa osoo beekte dhuguma osoo waa'ee amantaa beekte amantaa anamma si gaafadhe kana naa deebista ture ati garuu ani jecha hawwatawwatellee waa feelleedhe jechaati jettu irratti hundaa'ee tanan kanasitti iyyaaru malee waa biraatiif himte gaafii an si gaafadhe iyyuu hin deebisne kana waggaa meeqa amantaa keenya keessa turte achi dhaqxe ana ijoollee nama biraa gaafadheeras keessa amantaa biraa gaafadheeras sin gaafadhe malee waan amantaa keenya keessa turte si gaafadhe malee waan biraatiif himti kanaafuyyuu immoo gaafii asirratti na gaafachaa oolta illee si gaafadhe. Kasi gaafadhe ati kanaayyuu naan deebisi. Maal barbaadde gizee torba siin jedhee bar dirqama namni gizee kadhannaa godhu maalidha? Maalidha jedhee si gaafadhe bar. Torbanuu maalidha sababa maaliitiif? Ilaalaal ganama sababa. Isillaatiif kadhattanii siin jedhe allaqa waan kiristaanaa nan gaafate sirrii miti ol Torbisu sababa maaliitiif? Lakki be sababa maaliitiif akka nama beeku haasa'aa oolta mitiire asirraa bar akka nama beeku haasa'aa oolta silaa sareen deebistuu dhuguma yoo ka beekumsa qabaatte. Dhaamsa tokko siidhaama maamaa kiyya. Ati dhaamsa keenuun dhaamin abboo dhaamsa kee umaayyuu ijoollee teenya lammataa asirratti fiddee ijoolleen teenya ortodoksii ishii jala deema amantaa keenya ishii hin gaafatina kinoo kan eessa ishii dhuguma odoo kabeettu ta'e eessa kaa gadi buusi amma. ما بوته مسكينة بر مسكينة ربي رحمة سيفا بوني أرسي وان ترغتي فنجرو مال نقامتي هيا
amma akka miciyyoon jettutti waata kanarraa fahamuu diddee barkasheetu hin beektu biskiina bar ortodoksiin maalidhaa fi sagadaa yeroo meeqa sagadaa jette himaaf hin ture bar dhaga'uu didde malee ortodoksiin waan inni waaqessu waaqayyoo miti seene. yeene toobsi kaatis waaqayyoo 44 inni lakkoofsan qabu bar tokko lama iyyuu miti 44 meesin amma addunyaa kanarraa amantoota hedduu jiraami garuun amantiin tokkichi 44 kan waaqessu waaqayyo 44 dhageessanii beektanii kanaaf wanti kun sirrii miti kana rabbitti tokkochitti deebi'a rabbi tokkoof kadhadha rabbi tokko waaqessa siiliin sin waaqessita kun sirrii miti siiliin bakka sin namni boca isinitti gurguree haati keenya durboo maarama kana sinii gootii maal waa tokkoof isinii gochuu hin dandeessu ishiin duutee kalas hawwaalamtee dubartii kabajamtuudha seena ishii lafa taa'eera kabajuudha malee waaqessuun hin barbaachisu hin waaqessuun jettummoo dhuftanii waaqessuu jechuun namee maal jechuudha yaa maaramee akkana naa godhu yaa maarameen akkana naa gootu jettanii kakachaa jirtanii kun ba'u waaqessuu jedhamaa bar isinii galeemi kuni waaqummaan hin maluu fi rabbi keessanitti deebi'a asumaan dhaamsa isinii dhaama obboleeyyee kara rabbi tokkotti deebi'a wallaahi kan maluuf rabbi tokkichaa fi kadhannaan faarfannaan waan hundi kan maluuf isaa jiraachisaa jiru haala kenna waye nagaan waaqa jiraata bara baran isin haa ta'u amiin amiin maalirra wal dhabdan ijoolleedhaan omaan dhabne waa tokko nagaan hunda keessaniif nagaan waaqayyoo bara baraan jiraatu hunda keessaniif haa ta'u maaltu eme nutti himaa maaltu maal ta'e rakkoo jira Amantaa tolu bu'e nama odoon ta'in nu harka amantaa nu harka walla'ee isin harka walla'ee dhakaa mukaadhaan walla'ee Addaamiin Yesuus uumee jenna ofii Yesuusiin immootu Mariyaamitu da'ee ofii akkamitti dakanaa ol deemee irras nu harka ol mammake nu harka gara nu ol laalchise. Fallatee akkam godhuuf kana murriitiin itti busuu bichaa min namuun beeku qiyaamaa waan ta'e namuun beeku qiyaamaa waan ta'e keessattuu Aida dhageessee beektaate adamiin kan uume Yesuus ta'uu. ilaandi murni Kennaa nageenya baay'eetumee haasaa itti deebitu. Astaghfirullahalazim. Yesuusin kan uume Adam jette mijayyoon. La adamiin kan uume Yesuus jette malee. akkam Sakkume jette uumamaan ofiidhumaaf uume jechuudha lubbuu yaani jalqaba kan ture Yesuus jechuudha sigaleemi inni duraaniyyuu jira garuu utaalee seene gara haala isaa keessa sigalee aidar kun duuba isin aarsuu qabu kan namni waan barbaade jechuun mirga guutuu qaba bare waan barbaade jechuun akka barbaadu yaada mataa isiiti namoonni nuti jooruu qabna ree mirga isitti Nuti warra kara ibiddaa deemu ibiddarraa deebisuuf tattaaffii goona malee mirga ta'uun beekna garuu osuma laannu obboleeyyan keenya ibiddaan asaantii kennatu uume yoon jedhe amma dhugaadha wanni sun akkanatti dhugaa miti garuu isaaniifitti fakkaata namuu bargaafa achi keessa jirutti fakkaata nullee nama aarree gargara lollee nama lollee gaafa taa'anii dhugaa ta'uu barreetti seenne akkasumatti isaa illee osuma lolan dhufanii osuma lolan as guurra yoo callisne immoo gaarii miti maaliif osoo du'anii rabbi si araaramu jechuu hin dandeenye. Har'aan ortodoksii qofan barbaadamee ortodoksii na ergatanii okay ganni ortodoksii qofaan hin haasa'arra maaliif binteen fedwar. Kennaa Ganni akkamii? Nagaa keetii? Nagaadha galata waaqayyoo. Nagaa alhamdulillah. Ati ortodoksii moo bintee? Lakki galata waaqayyoo ortodoksiidha. Ortodoksiin amantiidha kan jedhu jira? Rakkoon qabu isatti deebina siin deebisa jedhi.
Waan asii gaafa dedeebise kasiin deebisa jedhette malee waan biratti darbuun osoo kan jiru jettee. Sabira habibti na dhaggeeffadhu rakkoon qabu ani siifan deebisaan iyyaaf hin dhufne gaafii wal gaafannaatis na gaafatta rakkoon qabu. Haa mee jedhi mee haasa'e kan ishee dursite iddoo dubbadheette mee rakkoota kan qabu carrasiin kennaa haasa'e. Rakkoon qabu galatoominaa kennuu keetii fi jechuun ortodoksiin taabota 40 waaqa 44 sagadi kan jette tokko amma jechuudha. Mee ragaa waan akkasii naa kennitta laata macaafa qulqulluu keessa. Okay. Barsiin sittama naa meera hin jiru macaafa qulqulluu keessa taabota 44 ni jettu moo jettan? Kennaa gaafin si gaafadhe qaxxitaadha kuni jechuun ati amma jechuun naa deebisitaa kan Waaqayyo 44 taabota 44 naa akkana naa godhu ni jettu moo jettan? waaqa 44 jedheen beekon inje ortodoksii keessa waan akka jedhu hin jiru. Taabota 44 akkana naa godhu jechuun maal jechuudha? Taabota 44 fi waaqa 44 garaagarummaa qaba kennaa maal taate? Garaagarummaan taabotaa fi waaqa maali? Kenna dirribaa galchimee beekuun oolu. Na dhaggeeffadhu kennaa gaafisi gaafachaa jira akkoo miti. Okay, hikimaa galchate modeetira qabdaa mi galchi nama dirribaas kirista ortodoksii galchi. Okay, haya itti fufi. Jidduudhaan dhifama waan sirreeffama ganni waan gootu waan beektu dubbara malee waan hin beekne dhaggeeffadhu shamarri haasa'u hin ta'u akka wangeelatti. Yaa ta'uusaa ati nan barsiistu sana ati calli sanaaf ishee waliin haasaa jira. Shaada. Amma siiti miti kan ajaju an haasa'u fi miti baay'ee zoyaan keessaa jiru waan jarjarte malee. Anan si wajjin haasa'u fi miti wanti si jechuu barbaade ati obboleettii kootu waan taateef waan beektu qofa himi malee waan hin beekne hin beekuu jedhi zuuriyaa ximximii hin deemin. Taabonni beekee bar taabonni 44 maali rabbii keeti yoo isin lakki rabbii kiyyaa miti nabiyyii kiyya takkaa nama takka akkasitti maaltu nama rakkise kun bar gaafii gabaabaadha bara. Ani afaan ishee bar ani koo deebisuu fi wallaalle maal seete ofiishiitii ortodoksii waaqa jette gobe waaqa 44 waaqessiti jette. Taabota 44 waaqessiti ortodoksiin. Gaafii koo yaanaa deebistu isheen adi callisi anaaf ishee waliin haasaa bibi maal taate. Callisuun. Callisi. Ani finni tokkuma jalatti gaafa dhugannee bar tokkuma. No laal kennaa fakkeenyaaf jechuudha bar. Baga si keessa taatee isaa si gubbaallee haa taatu nan dakkalu san. Astaghfirullah maali anaaf isheen qaaqarramii maal jidduu seen taate kalaas callis. Kennaa ani amma ragaa qofan sirraa barbaada. Ani akkoo deebisuu wallaalimti garuu bakkee ortodoksiin taabota 40 waaqa 44 waaqessiteetti ragaa macaafa qulqulluu irraa na kennin jee. Isinuun qabdan yaa boleetiiti yeessaa na gaafatta. Kun sirrii miti waaqayyo tokkotti deebi'aa isiniin jechaa jira bar. Taabonni 40 waaqachuun muka waaqessuu nuu hin ta'u siilii waaqessuu nuu hin ta'u rabbi tokkotti deebi'aa isin jechaa jira bar. Ati eessaa fiddee situ jedhe beekennaan hin jenne eessaa fiddee 44 waaqa 44 qabdu ortodoksiin jette. Taabota kan fide ana. Waa'ee taabotaa miti kan haasaa jirru koo waaqa bee waa'ee waaqataa haasaa jirra malee waa'ee taabotaa miti. Waaqa 44 waaqessiti jette. Nuti ka beeknu waaqa tokkodha eessaa fiddee waaqa 44 bakkeetti ragaa naa kee. Waa takka rakkoo qabu. Ragaa tokko hin jiru barsinitu jechaa jira malee wanti kitaaba irratti taabota waaqessaa taabota 44 jedhee barreeffame hin jiru garuu sinitu kenneef sinitu ofuma kennitanii fi ofuma waaqessitu laga buustanii hanga lagaa minxaafin kun amamee kan baatu namichi waan ta'e mataa irratti jecha waaqati jedhan Allah waa lama nimaatti hin beekan muka waaqa asirratti baatee qeesse afamee fi minxaafin waan hin taane naasanii qaxxita haasa'e muka kaanii sanii dhiisi. Nifanifa waa'ee taabota miti qaba dobboleetti ergan beekne siin hima. Waa'ee taabotaa na gaafataa jirtaami. Lakki waa'ee taabotaa si gaafachaa jiru be. Sifan ibsaan anaa ibsuu itteetti soo rakkoon qabu garuu. Okay taabota maaliif hanga lagaatti baatanii too laga bu'an? Keessa gadi buutee siyaatti bilbila. Nagalchi. Kiristaana galchaabee obboleeyyan. Kennaadha na dhaggeeffatu. Ganni eessa dhattee dhuftaree? Narratti bilbilee. Ana mana imi jettee mi takkaa'u kana ibsiisistu yookaan filan himtu mallee atafaan na qabda yaa obboleessitii. Lakki asii miti kan waa'ee amantaa kun barsiisu beeyanii beeka garuu
taabota 44 dhiisii waaqa 44 ortodoksii waaqisitti jedhu macaafa qulqulluurraa naa kenna. Taabonni maaramii arra bahuu fi taabonni Gabreelii bolu bahuu fi taabonni Goorgisii arra bahuu fi taabonni kun hundumtuu taabota 40 olitti jedhamu allaqa kan. Inni kun immoo barreeffamee hin jiru qeessi falaasama isaa fidee kitaaba isinii barreesse ofii waan biraan haasa'in kaa falaasama maaloo dhiisi waan biraan haasa'in waan biraa sun naaf hin ta'u. Nan dogoggora sirrii miti. Okay, yeroo ortodoksii keessa turte akkasitti baratte ati taabota waaqa 44 waaqessaa turte. Isinitu ani masirrii miti keessaa bee bara alhamdulillah. Ati ma gara dukkanaa deemte bee baga rabbachisi oofe jedhi waan hin beekne keessa seentu. Taabota 44. Waaqa 44 kan jedhu ragaan kennitu ati waaqa 44 waaqessuu ortodoksii nan geette haasaa ooltu. Ragaa atamma akka jettutti taabonni waaqa miti jettame. Waaqa miti injennees hin beeknu. Wanta waaqa hin taane tokkoo fi waaqessuun yookaan sagaduu fi maaliif barbaachise haya? Sagada kabajaa sagannaa malee sagada waaqummaa fi miti. Maqaa waaqaatu barraa'ee. Antu sheeyati. Iskudiyati sheejinaa saaraan. Yaastala. Hojii naasee asaantii obsime. Ganni. Nu ajjeefte rabbi. Ganni. Jira naasan kan nama sadii natti haasaa tokko. Dhiifama sirraa gadi buusa jira hundaa. Waan sin jedhe. Ati waaqa meeqa qabda kan isin haasoftu dhiisiti ati kan kennutti mi situ nu barsiisa malee amantaa kan kennaa miti kan nu barsiisu. Ati waaqa meeqa qabda. Ani kun rakkoon qabu sin barsiisa garuu ragaan barbaada isheen dura waaqa 44 qabdan jette sana qofa irratti ragaa naaf kenniti. Wanni isin jetteef maal beektaa? Osoo amma waaqni 44 wangeela keessa jiraate yookaan barsiisa keessa silaa jiraate hin gaafatamuyyuu maaliif beektaa? Wangeelatti ajaja gatii ta'eef iyyuu 45 illee haa ta'u 49 haa ta'u barnoonni tokko egaa akkas ta'e barsiifame amantaa kan keetti irraa goran rakkoon jiru maali beektaa? Rakkoon jiru wangeela keessaa waan dhabameef iyyuu amma taabota 44 jedhameetiyyi kunu Miikaa'el jira, Maariyaam illee addatti si'il illee dabalatee wantoota adda addaa jira, Gabri'eel jira, Yohaannis jira. Dhiisi taabota qulqulloota hin yaaminiitii dhiisi. Isa 44 hin yaamini waan haasa'uu barbaadde qeettotu waan haasa'e rakkoo qaba. Saniif amma tokko hin galu yoo barbaade masjida diigaa jedhaasi karaa kana hin dabru ani yoo barbaade baluun mana kana diigaa fayyada yeroo baay'ee jechuudha amma ganda keenya jechuudha dhugaa isa waaqa jiraataadha masjida keenya diigamu malee hin dabru jedhe qeessin maal jennaan qeessi jedhe baadhatee masatti ragaa malee naasahin habibi ragaa malee naasahin fidira ana ragaadha kun sitti waan ija argisitti mujjira kun bara malee maafsi namni waan barbaade jechuu danda'a ko ana kan mana galchu ani macaafa kana gaarraan haginna ganni qoome yoo masjidni kun diigame malee hin dabru jechaa jira kanaafuu diigaa jedhee masjid ana waan kun mootummaatu giddiidhaan dhufee uleedhaan dhaweetini akkasitti maal abbaa kan keessas dhaabbatta inki jibda taabonni mee yoom dabru didi mee askenni haa dabru didi dheeshe inni dhufeet raafunan taabota akkas ishee dabarsee jechuudha. Macaafa qulqulluutti guddaa malee namni waan barbaade obboleessa qo'e ganni qo'e amma ortodoksii waaqa 44 waaqessiti jettaniiti miti isin. Kii taabota 44 jenne. Qo'e taabonni illee 44 miti kan jiru qo'e sittan hima isa yoo barbaadde yoo barachuu barbaadde Arbaaraa taabotu jedhama. Oh ya tahu sa si barsi yo barachuu barbaadde si jedhee dhaggeeffachuu laan daandii fayyinaatti koottaa dukkana irraa jettan ofii fi kan dukkana keessa jettan naannoo miti tasgabbiin nu dhaggeeffadha wacuu miti waa walirraa barachuu henna yoo ta'e wanyeetii miti kallattii walirraa baranna waan ta'eef wal jeeqatis miti amantii walii kan wal barsiisan kanaafuyyuu taabota waaqa 44 qabdi kan jettanii fi ragaa sin gaafattee turte miti ragaa kallattiin kennuufidha yoo ragaan hin jiru ta'e waan ragaa hin qabne hin haasofnu nuti hin barsiisnus hin ajajus keenyallee matsaan taabonni 44 waaqa keenyaa miti qo'e kaa waaqaa miti taabonni taabonni 44 waaqaa miti waaqa jenneetillee waaqessineetis hin beeknu nuti laal taabonni 44 maali hojii isaanii gaheen isaanii maali? Sittani maal dhaggeeffatu?
Sittani ma dhaggeeffadhu eenyu fa'aa kan jedhu. Maaltu taabonni moo? Taabonni maalidha ishii? Egaa waaqa hin taane. Waaqa keessan egaa hin taane. Taabonni sittani ma dhaggeeffadhu barachuu yoo barbaadde sallee Na himi kaatu maal sittani ma osoo sa'a tokko gurguruu. Natti misi gaafachaa hin jira. Indee? Na dhaggeeffadhu kaawwati ni jala wacce akkamitti sittaa himan? Hayyee. Indee? Taabonni 44 nutiin waaqa jennee hin waaqessinu ammallee waaqas miti. Gin achirratti isin hin fudhattani. Qaaliiwwan kunneen kan jedhamu abboommii kunneen kan jedhamutu jira. Nutiin isaani kan kabajnu malee taabonni 44 waaqa keenya jennee hin kabajnu. Kabajneetis hin beeknu. Kabajanii waaqa jettanii yoo fotolikaadhaan ta'e hin barbaannu. Fotolikaa hin barbaannu. Tasumaa ta'e ragaa wajjin wanni haasa'amuu qabu ragaa wajjin. Kan keessanillee isin gaafachuu nan danda'a. Ragaa keessa wajjin isin gaafachuu nan danda'a amma sa'aatii kana. Gin ragaa yoo qabaattanii ragaa wajjin gaafadha. Taabonni 44 kun waaqa jettanii waaqessitan jettan ragaa naa kennaa. Dirribaa. Taabotaaf hin sagadamu dirribaa. Taabotaaf hin sagadamu. Hin sagadama kan jettu moo ragaa naa kenna? Bismillah hin sagadama wallahi hin sagadama fakkeenyaaf. Akkamiin sagadama eenyuuf sagadama? Taabota kamiif sagadame? Taabotaaf maaliif sagadamaa jennee barsiisaa gaafannaaniini. Maqaa fakkeenyaaf maqaa durbee Maariyaam yoo irra jira maqaan ishii waan irra jiruuf sagadamaa fi akkasuma ammootu taabonni 44 fakkeenyaaf yeroo ximqataa erga kunnoo beeta kiristaanaa erga inni bahee osoma itti sagannu kunnoo bakka itti ximqanni bakka galaanaa bakka bahutti halkanillee dukkaana keessoo bulee guyyaa 3 ittuma sagadamu. Kootu sittani maasalleesh rakkoon qabu gaafii bareeda. Maqaan durbee maalamii waan irra jiruu fi sagadamaa jette. Maqaan ishee waan irra jiruu sagadama. Ishii kan sagadamuuf saganni waaqummaa kan sagadamuuf waaqa tokko qofaaf ortodoksiin kan sagaddu kana sobdeef taate bakka fiddee hin beeknu nuti. Hin barsiisus manni amantaa keenyallee taabota 44 sagadi kan jedhu. Kanaafiyyuu maqaa durbee maalamiif kan sagadamu sagada kennaati. Kan waaqummaa miti. Kan waaqummaa kan sagadamuuf waaqa tokko qofa. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jennee kan waaqessinu isin immootu insaa kan jettaniin. Isa qofa kan nutiin kan sagannuufi. Kanaafiyyuu sa'aatii eeyyanii gaafa ximqataa kan ba'uu fi ximqataa gaafa ba'u kan deemnuu fi kabaja guyyaa san kan sagadamuuf taabota saniif osoo hin taane waaqafi kan sagadamuufi. Isaaf sagadaa irra malee taabota saniifi miti nuti kan sagannu. Taabota jechuun bultoo waaqayyoo jechuudha jenneeti kan amannu malee wannoo miti nutiin waaqa jenneeti miti kan amannu. Amanneetis hin beeknu akkas jenneeti illee. Akkasis jennee waaqessineetis hin beeknu. Gin bakka si fiddanii haasoftan hin beeknu nuti. Isiniif yoo hojjetan. Maan kun waan irraa hojjetamaa miti. Makartafaa muka akka makartafaa jira rooga 4 miti. Eshi. Fakkii saniin tolfame garuu erga mataratti baadhatamee seeraan kabajaadhaan afaan diimaan afamaa fi osoma itti sagadamu okay yeroo ximqataayyuu dhiisi. Itti sagadamu jedhin baabulatti si deebisee bar kana lammata irraan deebiin koo waan gaafii gaafachuu kallattiin na gaafadhu malee. Okay Maariyaam waaqaa miti. Waaqaa miti. Waaqatu uume maaf sagadamaaf durbee Maariyaam. Ooy sitti meera bar Maariyaam waaqaa miti waaqa jennes waaqessineen beeknu nuti. Waaqessinus waaqan jennu waaqas miti. Waaqni fayyisaan araarsas kan ta'e nutiin isa tokkicha qabna jenneeti kan amannu. Kanaafuu maalamii waaqa osoo hin taane kan nuti sagannuu fi sagada kennaati kan jaalalaati. Eshi malee waaqa jennee hin sagannuuf tasuma. Jedha seeta Wangeela keessatti waaqa tokkicha malee harki namni tolchee garagaraati nama sagade barahaa geeffamee dhagaadhaan cafaqamee ajjeefamuu jedha Wangeela keessatti. Fakkeenyaaf fakkii Maariyaam harka namaatu tolchee xaa'ootii jechuudha. Miti xaa'ootiidha harka namaatu tolche maaliif sagadamaa fire Wangeela keessa mootu namni sagadee fi xaa'ootiin jedhin sallee sittan hima xaa'ootiin jedhin gara arrabsa gara jeequmsaan deemu yoo akkas ta'e waan baay'eedhaan nullee kan walqeeqnu walqeequ taataana illee baay'eedhaan waan ministeera baay'ee xaa'ootii yoo jettu ganamni ofaasa xaa'ootiin jedhin kallattiin gaafadhu waan gaafachuu barbaada. Ayyee okay si'il aadinoo jettaniini yookiin immoo suuraa fayyinaa hayyaa ta'u rakkoon qabu akkuma isin jettaniitti isin gaafadha maaliif sagadamaa fire
Wangeela keessatti mootu namni harka Wangeela namni naa kenni tolchee ragaa lakki wangeela kam irratti ragaa wajjin naa kenni. Ganni naa baaseeti ragaa wajjin naa kenni. bilbila takkitti farqa qaba bilbila takkitti farqa Beekuu qabda kaa. Ture footolikaa naasa hin kaa. Sammuutti beekuu qabda kaa tiksiisan. laa folotikaa Tiksii nuu kenniitoo akkasitti haasofna malee footolikaa miti. kennaa naa dhuftu asii baastu ija keetiin dubbista. Waan footolikaan barbaadu. Akka jedhu nan beeka bal. Nan beeka isa san akka jedhu nan beeka galu tiksii qabaachuu ragaa san beekuu qabdaati haasa'uun dura. An keessan ragaa hojjisiifan kenna. Yoo barbaadde ragaa wajjin. Gin keenya na gaafachaa taa miti gaafadhee fixee sin gaafadhaani booda. Mee amma Amma sitti mee qooye sitti mee. Xaawannoo jettee bar xaawotii jettee bar. Xaawotiitti amanneetis hin beeknu amannillee. Siini kana harkuma namaattu tolche kaa harkuma namaattu qalamaan tolchee miti reema. Harki namaa yoo tolche nama akkamtu tolche? Nama akkamtu tolche beektaa jalqaba. Abbaan fedhe haa tolchu rabbiin si'ii isa gadi hin buusne si'ii isa rabbi gadi hin buusne si'ii aadinoo yookiin immoo suuraa fayyinaan jedhamu kun xaawoti mamaa jennaan namatu harka ofiitiin tolche waan ta'eef. Eeshi waan tokko bichaa si gaafadha waan tokko bichaa si gaafadha gizee takka bichaa. Isin Sagada maaliif makkaa keessatti dhaqxanii kan dhungattan kan sagaddaniif suni waaqatu dhufee isinii buuse waaqatu isinii tolchees. Makkaa keessatti kan dhaqxanii sagaddaniif suni. Namumatu ijaara sunne abbaa jaalateetu dhungata. Waa'ee namoota ijaaramii rabbi dhufee buusee isa akkasitti hin deemin. Gaafii keenya gaafachuu kallattiin na gaafadhu. Ibsi. Sinis bakka Inni dhagaa jaannata keessaa bahe dhagaa jaannata keessaa bahe inni qaabaan. Eenyutu baase? Garuu an amantaa musliimaa sirriitti dhaanoo aayidariin gaafadhaan. Yoo na gaafatte kallattiin na gaafadhu gaarii waan baay'ee ol biraa qabna ta'e. akka kaabaa fi siilii walitti fiddeet. Si dhagaye. Eeshi naa ibsuu dandeessaa mee dhagaasan ati naa ibsi mee an siinis kan ibsaa. Hubachuu barbaaddaa mee ati waa'ee kaabaa kaabadaaf sagaddu.